Bargaa hin laaltu. Hin laalta qunxurroo waan hin luuneeffatu qunxurroo hin laaltu. Amma reefuun tana tokko haqqise. Haqqise. Ati hin beektu, ati hin beektu, ati yoo si arraaban arraabbitee qofa beekta malee ati immoo qunxurroo hin beektu. Qunxurroo laa. Akkana jallate san qunxurroo gurguddaadhaa tokkos malee qunxurroon shan akkas hin jiru. Kan qunxurroon xixiqqishaan hangama qabu sanitti ni jettee ol dhaabbatti. Qunxurroo gurguddaa keessaa qunxurroo guddaa yoo si salafeetamu qunxurroon xiqqaa yoo si salafeetanii ati. Guddaan fadha. Anillee guddaan fedha naa cinaanna qulla guddumaan fedha. Amma gaa qunxurroon gariin gamana akkana hookkoo qaba. Gariin akkana gamana hookkoo qaba. Gariin akkana gadii hookkoo qaba. Gariin akkana hookkoo oli qaba. Kamtu irra sii ta'a? Adres koo hokkoo qabsaniin fadha maaliif muxxee tan akkana chisaa lama akkana chisaa. Ni riga ni riga. Akkana hookkoo cina qabu sanis bareedaadha. Akkana hookkoo gamanattis qabu bareedaadha. Hookkoo oli qabuttis bareeda. Hagadii santu fokkotaadha malee. Akkana qunxurroon jalaa gagarree gale san san nasiiba keeti gadaameessaan dhaqu ilmoon dhibu qunxurroon keessanii. Qunxurroon laas akkasitti achi sarru sana laa waan bareedu tokkaatu akkana muxxeen tun akkana jirti akkana bicha laa akkana gadu miti akkanatti achi saniin na Yaa ban magaan namni qunxurroo sana akka beekadhu irti sana gubbaarraa waan dhabde waan qabdu. Qunxurroo sana akkanaa. Wallaahi yasiin. Mataan isii Mataan maa akkanan ta'u akkanan godhe jeeti bara akkana. Inni danda'u haawiyyaa fuudhan makas niin godha. Amma qunxurroon cina jalatu sani hogguu qunxurroo amagaa qunxurroon akkana cina jalatu sani firifirii takkaa jira laa muxxate takkaa muxxate quba keessa ofirraa dhiqxanii beektaa Sabrinaa bargaa ganaa waa hedduu si barsiisaniin tuni. Wallahi keenya rizqoon sodaadha. Hin sodaatin quba kaanii ofirraa dhiqan muxxeedha quba keessa dhiixa. Jarana taaptaap godha. Nin jira rizqo. Amma dhufte kuttee turte amma dhufte. Muxxee tana keessa koortaan gisee inni tuqe si gammachiisaa san muxxee tana keessa firifirii takkaa jira beektaa firifirii korota korotaa jira. Rizqo. Ijarraa wal beekna lammii qoola ijaa wal beeki jedhanii dalagaan sirraa hin dhumne hin godhin. Ayyee. Wal tuffattanii sisalee sisalee fi Sabrina armalee taatu si tuttuquun oolu. Sisalee egaa guyyaa tokkollee taatu sisaleen. Si tuffatte bakka dheengaddeetti kan ta'e. Eenyu lisa? Eenyu? Eenyu? Hamma naangitti kana haa eenyu si bira jira amma. No, no, no. Jaa kiyya san kaa jaa kiyya guddaa abbaa qabeenyaa. Nama tokko Hin jirtu wanni akkasii. Wanni inni barbaadu hin jirtuuti waliigallee amma lammiin qoola ijaa wal beekti jedhanii. Naan jaa guyyaa tokkooti moo jaa sooyinu qunxurroo mun wayaa harkaa munnee udaanii irra akkana si goggodhaa. Dubbaasa harkaa hudduu qunxurroo si darbu. Akka geeleeti jaggisee ol kaate dhufu godhaa ol kaate mootaraa si yaama akkana jettee hedduu ta'e jalaan xuusisin. Sabrinaa follow godha namoota kumi lama hin jirtan. Follow Sabrinaa, follow Sabrinaa, please, my family. Lakkii achuma rirrigee qubaan rirrigee qunxurroo si darbuudha jabanaa siima uummanni amala san qabani. Amala san qaban. Wallaahi reji. Hai qunxurroo muxxatee siin qubaa si rirrigaa qubni sana isaa haa ciccitu. Salamaa. Rakkina qunxurroo quba kaa'uudhaa qabdi Sabrinaan. Amma gaa muxxeen tun qunxurroo muxxeen tun korota qabdi keessa muxxeen boru ganama muxxee ta'e quba keessaati muxxee ta'e maal akka keessa jiru muxxee ta'e Ni ilaala, wallahi ni ilaala. Horata akkamiiti? Si seenu yoo harki kee qubni kee jiifattu malee si seenaa horota waan akka kurfoo kurfoo takkaa jira laal. Akkana gizee illee gidaara kanarra akkana tuttuqu ilaali, akkanatti tuqu ilaali, olii gaditti waan koristoo takkaa keessa jira. Ka gizee qunxuroon biracha kutee biras deemu tuttuqee fadhiisi kakaaftu takkaa jira. Ijeen Salamuun laala hiyyeessa. Ogguma fincaantuu gizee firraa dhiitu gubbuma qofarra dhiitaate keessa quba keessa akkana jiidha keessaa gadi duguytu. Wallahi sadarkaa gubatti hin keenya warabbal kaaba. Wallahi Itti kaa'e gizee dhiqattu. Hogga dhiqattu malee bar waan birootii miti. Hogguma dhiqattu qunxuroo simmeetiin fadhi gizee fadhii namni keessa ganna qafaa akkana gootee akkana keessaa gad duguyte firraa. Bis kana hunda kubdu. Takka sin dhukkubdu, qaama keetii, harki keetii, qaammuxxeen teetii miirallee sitti hin dhageessifamtu. Wallaahi wajjin nadhoon bilaashuma khiyaartaa fi guurtan homaan ajaa'iba malee hudduu dhiqachuudhaaf harki kun sa'aa 24 hudduudha wajjin jira. Hogguun fincaanii nu du'adha, hogguun hogguun ati hawaa hundaafuu udaanus fincaanus nama niin dhiqaame harkaa fi muxxeen bar wal beekani. Si galee harkaa fi muxxeen wal beekan. Waan akkas taate wanni miirri addaa si dhagahamu hin jiru sin jechuu fedheeti waan haaraan miti. Ajooma dhukkubdi yoo jeetis gaafadhe malee kaafachuuf waan akkanaa tana harkaan hin kaafadhu, arriskoo ija qunxurroo giseen harka bichaan kaafadhe waree. Afrikaa biyya qunxurroon babbareedaa jiru irraa eessaan kaafanna? Qunxurroo babbareedaa yaa hayliidhaa fi maal nama nyaachisu kanaa jira. Akkanuma kaafachuun akkanuma lafa Waan qunxurroo kilaafii nin kaafadha. Sanuma ifiifis sala. Ifiifillee saluu baradhe. Gubbarra taa'ee gassa. Gubbaa sanuu barattee? Baradhe. Laakiin bakka Kana takka naa laphee isaa kanaan kan qabattee laal mudhii kana laal laal mudhii kana qofaan akkanatti gajjette. Bakka malee na jirti. Bakka malee si diree muxxee kee bira sokotee gadaamee isaa kee bira sokotee marrimaansi. Bakka takka. Zaayitaa gabbuu. Waan takka ga si ga godhalaa waan takka gudduu wanni tana keessa ga godha duuda kana keessa waan takka. Maal jechuudha? Muxxee bira kuteeti buubbuu bira kutee xusii dhaqe. Haftii kee jira san kun qunxurroo guddaadha sanii, qunxurroo guddaa akkanuma ciisi kanniif akkanuma normal ciisi. Wallahi jee. Wallaa qunxurroo guddaa normal ciisi kanniif qunxurroon guddaa normal salama. Xusii dhaqee mi xusii xusiin beektu barati teetee. Xusii maa xusii wallahi bikkan taane dhaqee atachi wanni si godhe. Wallahi wajji. Abiris kan gara muttee bira fuullee buubbuu miti buubbuu maalii. Xusii dheedha xusii ganda xusii walitti haftee boo. Gandamutti lafa xuuxee lafa. Arris kota hojii biyya sanii namni haa dhuguma siima. Wallahi Salmaanii doogistaayil goon jiru Salmaatuma feete yoo fidde maaliif fi xiq walitti jetti meeshaan. Hudduu duubaan gaa. Ee, hudduu duubaan meeshaan hudduu duubaan gaafa wal harkatte qip jechetuma wal harkattee ol seentee bikkumaa fi bikka walitti beekti bikkaa fi bikka. Amma qunxurroon tun akkasii sitti ol hin kottu sii galee asiin dhuftiin muxxuma tana keessa bocalu bocalu jetti. Muxxuma tana keessa kaa seenti malee sitti ol hin kottu. Ani ol kutuu san hin sodaadha, risk ol kutuu san namiiti. Qunxurra Ol kutuun san laal ol kutuun san mutti ol kutuu ol sana kutuun san muxxalleedha tolchiti. Nama sodaachisti. Ol kutuun san muxxeefillee beekadhu qoraasuma, ol kutuun san muxxeefillee qoraasuma. Wayii keessaa gattee heeyyii. Wallahi as waa hunda minaamin ta'e qushaasha xaaf fuutee gadi. Mata dibatee gubbaami. Fuutee gadi baati. Wallahi muxxee minaaminee waan keessatti hafe qunxurroo shirifraafiin keessatti hafte, qunxurroo shirifraafiin beekaa nama keessatti hafti. Uummata karaa qararraa beekaa bara. Muxxee minaaminee laguu keessatti hafte qunxurroo guddaan sana bakka sabbatu. Akkasii Barbaade kottu sabriin akkanaa haasofna. Sagalallee ni qallifannaa, kottu har'a sagalallee jijjiirannaa uummata kanatti. Hoo. Adimmaa yoo qayyaratte mana annaan fidu haa. Nuti to'ara. Adeemaa dhufee jira. Amma akkana nu waraabbadhaa yoo feetan. Riif jinni isinitti taane meef dhaggeeffadhu isaan jira. Sagaleen tiyya qallattee Sabriina uummata kana maraachuudha uumanne barna nuti. Osoo iPhone kun filtera kokkotaan qabu. Wallahi filtera ni qaba kiyya gattu kituma kiyya jalaa wanni deeffadhu wanni furadhu. Wayi geemii walitti arganne duba. Yoo geenyu walitti arganne malee ta'u. Ijaa geemii malee hin ta'u qaallitti. Ana akkana fakkaata. Wallahi dalba ifaan qabee takka yaa jettu kan fakkaadha wallahi. Mottoota. Eessabbaa keessa hin beektan laala akkana tattaadha. Nu waraabbachuudhaan cinqii hedduu nu keessanii jirtan viidiyoo guyyaarraa nu waraabbattanii. Mottoota. YouTube irra gisee kaan akkasuma dhufti laalan fa. Laasan wayi waan kaan ni beekta risko. Akkasumas duraan dhufti. Risko miila amma reefuun tanaan hin dhaabbanne hanga san iskiripshit godhatanii jiran. Hanga san durarra kaanii suuraa namni waan hanga san suuraa iskiripshit godhatanii bakka amma waan akkana ciisu tira nama taphanii takka faanaa hudduu ol garagalchee taa'u. Si hudduu ol garagalchee taa'u wal cinaa nu kaanii nu kuchiisan bakka Facebook irra nu geessan. Keessa Facebookaa miti muddaa argee isinii keessaa geessaa maal fiddan? Waan takka fiddan. Wallahi hin waraabbatina yaa Oromoo. Wallahi YouTube kana keessa. YouTube kana keessa wallahi numaa guute. Wallahi. Sanana dhiifadhu. Sanana dhiifadhu. Sanana dhiifadhu. Ummata kana. Ay. Nama kana ana yaadu bar wallahi ummata kana qashashuudhaaf waan takka warri raashina biroo hin barbaachisu bara. Afne iyyuu. Mataan kun kan hin gaafatti yoo adda adda. Baay'ee Oromoo bara mataan keessan guddachuu jinnaan firraa haada. Mataan keessan saphii isinirratti ta'ee mammaramnaan ifirraa haada mataa keessan. Jala bu'aa shiggireedhaan hallagaa shiggireedhaan. Akkasitti saphinaa muxxee kee quba keessee hogguu quba keessee quba kee kana hogguu keessee waan kukkurustoo sun toluuf amma dhiira sana wanni akkana jaalannee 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 akkana jala maraannuu fi dhiirtii wanni irraa jaallattu dhiira hanqa fedhe hanqa fedhe hanqa fedhe yoo jaalatte dhiira qunxuroon isaa bakka san siin dhaqamu nama jibbita. Amma ilma dhiiraa tokko jaaladhee fadhee fadhee gaafa wali dhufne gaafa qunxuroon isaa bikkaan fadhu san gaafa naa dhaqqabu gaafa dadhabe jibbansaa dhufa. Hin jiru jaalaltee. Immoo amma gartee situu hin jaalatin akkanumatti uffadheetuma gartee akkanumatti hin zakaa mataa irraa hin zakaa baasaa suwaabaan dalagadda jee kan inni itti kanne qunxuroon isaa guddaa ta'eetiin san boodan jala maraachuuf haadhaa jira. Wallaa bargaa jiru addunyaa tana dhumaa agarre yaa Sabrina. Waanumaaf isii jiraachuu jira. Wallaahi lazii. Wallaahi. Dhukkee firraa kaafnee firraa salamnee firraa baafnee. Mee sheenaa warri khiyaaraan if saltan sheenaa isinitti hafa khiyaaraan if hin salinaa Oromoo naa isin saltu wallaahi lazii. Sheenaa isinitti hafti. Muxxeen tiyya maal waa taate? Muxxeen tiyya naa salamu keessaa si hanga dirbaadhaa bal'attee. Inni salamu bal'isee Biyya baddee isaa geesse. Bal'ina. Baddee isaa. Hargeessatti illee arabtichi salee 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 arabni salee salee ammallee arabummaa salu jira Somaaleen hin salee ammallee arabni biroo salee salu jira. Hin carqaa'uun ooltu gin gize takka takka gizeen akkana hudduudhaan gattaa'ee akkanuma gattaa'ee laal akkanatti akkanuma taa'ee gizeen akkana iflaale ni shushubamti yaa Sabrina shushubamtuu ni dulloomtee dhiiroo. Wallahi ni shushubamti. Muddeen ni shubamte risko. Ee wallahi muddeen shushubamtee laafii sana gootee akkana shushubamtee wallahi saayizi silaa agarte wallahi bakka dulloomte muddeen tiyya bakka fixattee dhama jechuun ummaticha. Maal irraa salaree gurbaan kun? Wallahi sabriyaa mataa kiyya. An gaafaan micooti jirraa mataa tokko ni jirta amata irraan lama. Beeku. Ayyee. Gaaf san mee binaaf.